Handhuura barnootaa yaa markazul furqaan siituu bakka buusee wallaala beekumsaan ifaa biyya lachuu sirraa qabsiifannee fulduratti yaana qur'aana qabannee. Handhuura barnootaa yaa markazul furqaan siituu bakka buusee wallaala beekumsaan ifaa biyya lachuu sirraa qabsiifannee fulduratti yaana qur'aana qabannee. Handhuura barnootaa yaa markazul furqaan siitu bakka buuse wallaala beekumsaan. Ifaa biyya lachuu sirraa qabsiifannee fulduratti yaana qur'aana qabannee. Handhuura barnootaa yaa markazul furqaan siituu bakka buusee wallaala beekumsaan ifaa biyya lachuu sirraa qabsiifannee fulduratti yaana qur'aana qabannee. Rabbuma faarsina gooftaa keenya jabaa akkuma beekamu arra guyyaan eebba waggaan nu naanneessee nuun gahe gaa rahmaan an haa dhufu jenna maatiif keessummootaan eebba nuuf bareechuuf bar isaan dhufanii wallaahi dhugatti kabajaat malaanii wallaahi dhugatti kabajaat malaanii. Guyyaa gammachuuti dhugaa teeti dubbiin namu babbareedee iftee jirti dachiin maaltu jira fardiin guyyaa qur'aanaarra tan namuutuu qalbiin dhufuuf qabdi dharraa nama hedduus dhabe osoo dhufuu fadhuu ka carraa harkatte rabbii kee faarfadhu carraa as dhufuutiif mee shukrii fi hamdiin alhamdu washukru lirabbil aalamiin alhamdu washukru lirabbil aalamiin. Hamdan lillaah je'ii kan asitti argamte jaalala qur'aanaaf yeroo tee kannitee as dhufuu keetiifuu ka hangana ifte laata akkam taata osoo eebbifamtee dhugaa miirri isii hedduu takka adda ibsuuf ni ulfaata jechootarra guddaa miira miira caalu ka eebba qur'aanaa si haa dhandhamsiisu Allahu mawlaanaan si haa dhandhamsiisu Allahu mawlaanaan. Akkam isaa anuu miira keessaan jira akka eebbifamattiin if lallaalaa jira isin hoo akkami haalli isin biraa akkami ati hoo si dhudhufee jira akkas taanaan qomoo dhagahaa yaa firaa mana guutuun kaanee eebbifamna firra mana guutuun kaanee eebbifamna firra. Keessummoonni keenyas isin waan daganne miira keessa keenya jiruutu finiinee isuma ibsachuuf bar yeroo fudhanne baga nagaan dhuftan irra deebiin jenne osoonif dandeenyee takka takkaan dhufnee isin zizziyaarree isin dhudhungannee hedduu nutti tola garuu nun mijjanne asumarraa mwah hodhaa isiniin jennee. Hanganaan hin ifu bar kabajaan keessan qur'aana eebbisuuf gootan waan dandeessan waamicha kabajuun dhuftanii bariisaan jaalala qur'aanaaf qabdan agarsiistan afaanini miti hojiidhaan mul'iftan firdawsi haa godhu rahmaan jazaa keessan firdawsi haa godhu rahmaan jazaa keessan. Mee amma immoo ijoollee urjii guyyaa kanaa haafizoota keenya hamileen simanna. Warri khaadimootaa hulaarraa nuuf banaa haafizoota qaalii amma nuuf ol seenaa. Ijoollee babbareedduu mushurraa qur'aanaa carraa toluu jechuun akka keessan kana kunoo isin gahee dabareen barana mabruuk alfa mabruuk isin hundaan jenna. Mabruuk alfa mabruuk isin hundaan jenna. Eebba namu hawwuuf ta qur'aana rabbii ta gammachuun isii raaheeysitu qalbii irra gahuuf jecha agartan ta'abii ta hedduu ulfaattu gootanii dadhabbii rafuu kafeetanis dammayxanii subii waa hedduu wareeydan dhugaa yaa ahbaabii waan laaftuudhaa miti yoo gallaalle dubbiin atirraa qeebali yaa Allah yaa Rabbii atirraa qeebali yaa Allah yaa Rabbii. Arra markazni kun hedduudha nu boonse haafizoota hedduu oomishee nuuf baase nama 80 arra eebbisiise firii hojii waggaa kunoo nu garsiise mee takbiirtaan duuba yoo si gammachiise. Allahu Akbar! Allahu Akbar ja'ii galma sosossoosii. Allahu Akbar! Mee ammallee takka sirri dhageessisii. Allahu Akbar! طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم. Akkuma duraanuu isin hundi beeytan, dhiira qofaa miti ilmaan isaa Furqaan, 11 jira baranas shamarran. Yoo nu shakkitanis ijaan arguuf teeysan. Mee warri khaadimaa warri gamasiisan dubartoota keenya akka ol nuuf nayxan. Kunoo seenaa jiran laal mee achi ijaan, hambaan Aayishaatiif hambaaleen Khadiijaa, ijoollee tapha hin beeyne ta onnee sibiilaa, gootota zabanaa abbaa fedhe caalan. Welcome baga dhuftan yaa urjii dachiidhaa, baga nuuf ol seentan taa'aa ballifadhaa. Keeysani arra guyyaan gammadaa buhaaraa, takbiirtaaf ililbee mee itti nuu haraa, dhiirti harfii hin beeyne arra mee akkam taatan, gizeedhaan laalladhaa firraa bakka seentan, hoggaa asii baatan foggoraan dandeeysan, isintu fittu see tana dawaan teeysan, isintu fittu see tana dawaan teeysan. Amma immoo dabareen warra ispeeshaala, khaadimoonni keenya hulaa banaa jalaa ol nuuf dabarsaa mee fajazaakumullah. Isaan ammaa kuni warra kanaan ala isaan eebbisaanii bar marsaa sadaffaa fireeshotaa miti barsiisota qofaa. Joollees barsiisaati yoom barachuu qofa maashaa Allah ja'aa mee itti naa tufaa maashaa Allah ja'aa mee itti naa tufaa. Qur'aanni isaan oofan sirraa cabsa quuqaa, tajwiidaan bareechan kan markazaa maqaa, hedduu nutti jaboo jarri kun haqiiqaa, gonkuma hin dandeenyu ta isaanii tuqaa, Allaahu yaa Rahmaan sihi mootiin haqaa, isaan naaf milkeessi ati yaa Khaaliqaa, isaan naaf milkeessi ati yaa Khaaliqaa. Lixa Harargeedhaa Cirot kan argamu Markazul Furqaani ni beeytan gaanamuu, xiqqaas tahee guddaan hundaan kan faarfamu, Qur'aana barsiisa galgaluu ganamuu, kan bira jiraataa waan biroon sobamu, Rabbirraa haa banu Aziizul Hakiimu, Rabbirraa haa banu Aziizul Hakiimu. Halaalarraa dhufa haffazuuf nanni waan biraatii miti kan isaanii yaanni, markaza kanatti haffazuu fadhanii, shabaabni as keessaa maal eegaa jirtanii, Ciro keeysa teeysee hin jirtu uzriinii, ifittiin kijibin haraami kijibni, ifittiin kijibin haraami kijibni. Dhugaa kankee baanta Furqaan Ciro jiraa. Garuu fayyadamaan warra biyya biraa seentee yoo lakkooyte hedduun musaafira isin warri Ciroo maal taatan yaa firaa keessaafuu keessaafuu kutaan jammaa dhiiraa osoo isin teeysanii laalaa mee shamarran haffazaniit kunoo eebbifamaa jiran homaallee hin seetan xiqqoos hin hinaaftan lakkii immoo jarana akki kun hin toluu ifirraa jijjiiraa saaqaa firraa gooluu namuu qur'aanome kunoo suma malee ka'ii jabeeffadhu yaa jaaloo hamilee ka'ii jabeeffadhu yaa jaaloo hamilee. Hedduudha dubbanne waa'ee guyyaa kanaa, guyyaa isaaniitiin akkatti gammanna. Maatiin barattoota babbareedoo kanaa hawwiin teessan guddoon arguu guyyaa kana. Ilmoon teessan fixxee haffazdee Qur'aana Tabaarakarrahmaan maashaa'a Rabbunaa Tabaarakarrahmaan maashaa'a Rabbunaa. Baga geesse baaba abbaan ilmoo tanaa gammadi yaa ummaa atis suman baana isaa qofaa mitii eebbi teetis gana intala tee boodaan tan teetis ni eeyna Inshaa Allaah waggaa siitu itti aana ta gaafa keetii immoo waliin itti yaana ta gaafa keetii immoo waliin itti yaana. Hayyee nuti eega haga kana jenne. Dhiifama yeroollee hedduudha fudhanne. Baga dhuftan seenaa jechumaaf as baane. Malee bar sagantaan ammallee hin banamne. Sagantaa eegaluuf akka isinuu beeytan. Waan takkaatu jira ka eeggachaa jirtan. Jecha Rabbii guddaa kalaama ol aanaa. Qulfiin waa hundaa nuuf yoomiyyuu Qur'aana. Jecha qaalii kana gurra keenya buusuuf. Qalbii nu jiisanii nu bashannansiisuuf. Obboleewwan keenya kunoo qophaawanii. Turtii gaarii jenna isaanii wajjiinii. Turtii gaarii jenna isaanii wajjiinii. Billaahi minashayxaani rajiim. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم. تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. ومن أصدق من الله قيلا. خصنا بكتاب أنزله تنزيلا، وأكرمنا بنبي جعله رسولا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أولي الفضل العلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله إخواني خيرا وأحسن إليهما. Obboleeyyan kiyya kan Qur'aanaan nuuf banan kana jazaa isaanii Rabbiin ol haa kaasuufi jechaa, aayatoota Qur'aanaa isaan lamaan nuuf qara'an kana ergaa waliigalaa isaa bifa gabaabaa taheen isiniif ibsuufin yaala. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Zumar keessatti akkana ja'a: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Qur'aanni kuni Qur'aana akkaan bareedaa ta'uu isaa, jecha jecha caalu ta'uu isaa, bareedinaanis ta'ee jechaanis ta'ee ifa ta'uudhaanis ta'ee ma'anaan isaatis kan waa hunda caalu ta'uu isaan nuuf ibsa jechuudha. Akkasumallee mutashaabihan, kan hedduu wal fakkaatu jechuudha. Bareedina keessatti kan hedduu wal fakkaatu jechuudha. Walitti dhufeenya keessatti kan hedduu wal fakkaatu jechuudha. Akkasumallee wal dhabbii takka illee dhabaachuu keessatti kan hedduu wal fakkaatu jechuudhaan Rabbiin isa ibsa jechuudha. Akkasuma mathaanii, qindi qindii kan ta'e jechuudha. Qur'aanni yeroo wantoota ibsu qindi qindii godhee ibsa. Fakkeenyaaf, yeroo waa'ee kaafirtoota irraa haasa'u waa'ee mu'mintoota irraa haasawa, yeroo waa'ee jahannam irraa haasa'u waa'ee jannata irraa haasawa, qindi qindiidhaan dabil dabil godhee ibsa jechuudha. Akkasuma Qur'aanni kun kan gabroottan Rabbii gaggaariin yeroo isa dhagahan, yeroo bakka adaaba Rabbii irraa nama dinniinu gahan itti rifatan, akkasuma yeroo aayatoota abdii namatti horan bira gahan gammachuun guutamanii gara zikrii Rabbii itti deebi'aniidha. Kun immoo qaceelloo Rabbiin abbaa fedhe itti qaceelchee abbaa fedhe itti jallisuudha. Nama Rabbiin qaceelche wanni jallisuu danda'u tokkolleen hin jiru jechuudha. Nama Rabbiin jallisallee wanni qaceelchuu danda'u tokkolleen hin jiru jechuudha. Anaa fi isinillee warra Rabbiin qaceelche san keessaa nu haa taasisu. Eeganaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adaaba warra zaalimaa sababa lubbuu isaanii miidhaniitiin isaan qunnamu nuuf ibsa jechuudha. Gara xumura aayatoota isaatti, Qur'aanni jecha Rabbii qulqulluu kan afaan Arabaa qulqulluun ibsamee fi kan fakkeenyota adda addaatiin guutame, kan namni gorfamuudhaaf aqlii qabu hundi irraa gorfamuu danda'u ta'uu isaa nuuf hima jechuudha. Aayanni Qur'aanaa obboleessi keenya lammaffaa irratti nu qara'e: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Dhugumatti torban deddeebituu taate, akkasumallee Qur'aana guddaa siif kenninee jechuudhaan ergamaa isaatti hime jechuudha. سبع المثاني jechuun, torban deddeebituu jechuun, qiila suuraawwan dhadheeroo torban jaamuunis ibsamee jira jechuudha. Suuraawwan dhadheeroo torban yeroo ja'u Suuratul Baqraa, Al Imraan, Nisaa, Maa'idaa, Anfaal, A'raaf, Anfaal, Tawbaa. Tawbaa fi Anfaal walirra deebisuudhaan ibsamee jira jechuudha. Akkasumallee suuraa Faatixaa tan jalqaba salaata irra qaraanu san ja'amuunis ibsamee jira jechuudha. على كل حال, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana guddaa kan kabajni isaa hagana jaamee ibsamuu hin dandeenye san nuuf kennuudhaan kenne isaa nuuf ibsaa jira jechuudha. Itti aansuudhaan gorsa Rabbiin ergamaa isaa gorseetu achi jalatti nuuf tarraa'ee jira. Ergamaan isaa akka jiruu duniyaatiif qalbiin isaa hin dhamaane, akka warra duniyatti qanani'utti naafee kararraa hin baane, akkasumallee muumintoota akka isaatiif akka of gadi qabu isa barsiisee jira jechuudha. Akkasumallee ergaa isaa ta Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa irraa isaaf isatti dhufte tokkoofillee osoo gurra hin laanne akka bakkaan gahu isa ajajee jira jechuudha. Yeroo inni ergaa Qur'aanaa geessu maqaa adda addaa itti baasuudhaan, maraataadha jechuudhaan, walaleessaadha jechuudhaan, saahireedha jechuudhaan isa kararraa dhaabuu barbaadan hundaahuu akka hin dhageenyee fi bira dabree ergaa isaa sirritti qixa barbaachisuun akka ibsatu isa ajajee jira jechuudha. Gara xumura aayatoota isaatti gorsa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa isaa gorseetu itti aana jechuudha. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Hanga duuti si dhuftutti yaa nabiyyi kiyya ana qofa gabbarii. Obboleeyyan kiyya jaalatamoo fi qaqqaalii, yeroo yoo ka suuraa lamaan tana gadi fageenyaan kan xiinxallu taate walitti dhufeenyaa fi hariiroo guddaa akka qaban hubachuu dandeenya jechuudha. Mee qabdii sadeen takka qofa isinii ibseetiniin isinirraa dhaabbadha inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aalaa. Hariiroo isaanii keessaa tan jalqabaa, Suuraa Zumar keessatti guddina Qur'aanaa fi kabaja Qur'aanaa akkasuma dhiibbaa inni qalbii mu'mintootaa irratti geessu nuuf himee jira jechuudha. Kara Suuraa Hijrii gizee deebinu immoo guddina Qur'aanaa fi itti gaafatamummaa ergamaan Rabbii baadhachuu qaban, akkaataa itti Qur'aana kana itti ummata bira geessan isa barsiisa jechuudha. Akkasuma Qur'aanni kun dhiibbaa guddaa waan geessisuu danda'uuf baadhatee akka ummatatti geessuuf ajajame jechuudha. Hariiroo isaanii tan lammaffaa, Suuraa Zumar keessatti mu'mintoonni Qur'aana qabatanii akka qajeelan, akkasuma kuffaaroonni immoo isa didanii akka jallatan, akkasuma Rabbiin halaaka akka isaaniif qopheesse nuuf himaa jira jechuudha. Hariiroo isaanii keessaa tan sadaffaa, Suuraa Zumar keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana xiinxaluu fi ittiin gorfamuu irratti nu kakaasa jechuudha. Kara suuraa Hijrii gizee deebinu immoo Qur'aana irratti ragga'uu fi rakkoo nama irratti dhuftu hunda irratti obsuun barbaachisaa ta'uu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nuuf himaa jira jechuudha. Obboleeyyan kiyya jaalatamoo fi qaqqaalii, suuraawwan Qur'aana lamaan tun akka walii galatti Qur'aanni madda qaceelloo ta'uu yeroo ibsan, Akkasuma namni Qur'aana irraa garagale immoo addunyaa fi aakhirattillee xiqqaataa, salphataa, hoongawaa ta'uu isaanii nuuf himan jechuudha. Obboleeyyan kiyya jaalatamoo fi qaqqaalii, anaa fi isinillee warra ergaa Qur'aanaa qabatee ittiin milkaa'u nu haa taasisu jechaa, In asabtu famin Allah wa in akhta'tu famin nafsii wa mina shayxaan wa ilaa hunaa aktafii wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ijoollee sagantaa teenya nuuf eegalan jalqaba irratti walaloon eegala sagantaa akkasuma eebbifamtoota guyyaa har'aa kan nuuf simatan Daraaraa Dafii fi Sabboontuu Dafii akkasuma sagantaa teenya qaalii tana Qur'aanaan kan nuuf banan eebbifamtoota lamaan Firoomsaa Umar fi Salaahaddiin Sheekh Husseen akkasuma hiikaa Qur'aana guyyaa har'aa sagantaan teenya ittiin banamte fi hubannaa isaa kan nuuf dhiheesse Barataa Markazul Furqaan obboleessa keenya Bilaal Usmaan hunda keessanuu galatoomaa bakka guddaa isinirraa eeyna jennaan. Sagantaan teenya eegaltee jirti. Kana booda keessummaalee garaa garaa akkasuma beektota, hoggantoota fi hayyoota keenya gara garaa asirratti gamana afeerree gorsaa fi dhaamsa isaanii kan irraa dhaggeeffannu ta'a. Maal san qofa eebbifamtoota guyyaa har'aatis mil'achaa qalbii teenya das goona jechuudha. Kallattumaan sagantaan itti aantu miseensa mana maree dhimmoota Islaamummaa godina Harargee Lixaa kan tahan akkasuma imaama Masjidun Nuur kan tahan sheekni keenya guddaan Sheekh Muhammad Abdurahmaan as nu jidduutti argaman. Isaanis gamana bahanii sagantaa teenya du'aa'idhaan nuuf jalqabsiisan jechuudha. Sheekh Muhammad Abdurahmaan kabajaa fi jaalalaan gara waltajjii afeera. Allaahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله Rabbii keenya taraa takka mee alhamdulillah haa jennu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Qur'aan islaamummaa bareedu tana nuu kennee nabiyyii irra caalaa nabiyyoota nu ergee qur'aana kitaabban dabre hunda. If jala bulchu. Qur'aana kun kitaabban dabre hundaa kan if keessaa qabu Qur'aana Rabbii mu'jizaa hanga guyyaa qiyaamaatitti hin dhaabbanne nuu kenne. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Warra Qur'aana kana egaa ni'maa Rabbii nurra qane kana warra beeku Rabbi nurraa godhu. Qur'aanni egaa akkuma ijoolleen Qur'aana nuu qaraate ayata babbareedaa nuu qaraatan Rabbiin bakkaan haa gahu. Qur'aanni waan kana jennee waan ibsuu dandeenyuu miti. Waan asitti ibsinee dandeenyuu miti. Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Haada xarafni tokko harka keenya jiru yoo isa qabanne xarafni tokko harka Rabbii jiru kan hin kufne jedhanii fakkeenya nu godhaa turan jechuudha. Sahaboonni radiyallahu anhum akkasuma egaa nabiyyi keenya nu fakkeenya nu godhe. Qur'aana warra qabatu Rabbi nu haa godhu. Warra ijoollee har'a eebbifamtu Rabbiin haa milkeessu. Qur'aana akkuma qara lafti qaraan kanatti warra itti dalagee Qur'aana akkatti isaan bareeche kana akkanumatti bareedanii biyyallee bareechanii mata matatti markaza banatanii markaza akkanaa akka as baasan akkuma Sheek Kadiir ijoollummaa isaatiin Rabbiin waa hunda Rabbumaatu namaa kenna. Sheek Kadiir karaa as gahe hin jennee hin yaadne. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin Rabbiin asiin gahe Rabbiin ammallee jazaa Rabbi haa kafaluufi. Ijoolleedha jennee nuti mucaan kun qaraasisuu hin danda'u jechaa turre. Rabbiin asuma keessa bakkuma fedhee Rabbiin fida. Kheyrii bakkuma namni hin dheeyinee fida. Kanaa gaa magaala Ciroo akkana nu bareechee jazaa Rabbi haa kafaluufi. Warreen har'a eebbifamanis Rabbiin bakka guddoon haa gahu. Isaan ba'aa guddoo fudhatani, amaanaa guddoo fudhan, Qur'aana guddaa qomatti hafatanii jiranii, nama kaanii wajjiin if qixxeessuu hin qabanii. Ba'aa guddoo Rabbi nurra kaa'e. Namni ramadame tokko hojii mootummaa takka irratti hogguu ramadame bakka adda addaatii kan dhaabbatu if eega warri hojii irra ramadame tokko. Akkasitti warra if eegu Rabbi haa godhu. Ijoollee teenya dhiiraa fi dhalaas hundaa'uu warra Qur'aana kana baate kana Rabbi haa milkeessu. Nutillee akkuma isaanii kanatti Qur'aana numa hafazuudhaaf yaalaatuma jirra. Inshaa Allah nutillee warra hafatamu guyyuu ijoollee eebbisuu qofaa miti. Warri gurguddaanis warra eebbifamu Rabbi nu godhu. Maal jettan? Nuti eebbifamuu qabnu? Guyyuu ijoolluma eebbifna? Warra gana eebbifamuuf teenya hundinuu tokko tokkotti nuti warra eebbifamu Rabbi nu haa godhu. Magaalaa teenya diiniin Rabbi nu haa bareechu. Akkuma diin nu bareechaa jira itti nu haa ida'u. Madarasaa kara hundaanuu markazaan markaza Furqaan, markazu Rahmaa akkasumatti markazu Tawbaa markaza sadii qabna magaalaa tana keessatti. Ka biraallee ganaa nuuf ida'uu ta'a insha Allahu. Gaa markazni keenya kun bakka hin qabu akka kalee dubbatametti masjiduma keessatti markaznis odoo bakka hin qabaatin ijoolleen tunis ijoolleen tun ijoollee xixiqqoodha bakka ni geessi odoo hin jedhin akkanas mul'ate. Jazaa Rabbi haa kafalu warri markaza kana keessatti warra qaariyaa baasee fi ijoolleedhaa kan markaza kan bakka sana bakka hin qabne qaariyaa baasanii fi akka ilmaan fiititti bira dhaabbatanii kanaas jazaa Rabbi haa kafaluuf hundumaa'uu warra markaza kana barsiise Sheek Kadiir irraa kaasee ijoollee barsiiftees hunda isaaniitu Rabbi nu haa milkeessu warra milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra guyyaa qiyaamaa ijoollee teenya Qur'aana hafasisan irtaqi iqra qara'iitii ol kori bakka Qur'aanni qoma kee keessa jiru dhumetti bootaan teessanii ja'amuun fooqii jannataa keessa ol kori warra ja'amuun san Rabbi haa godhu. Nu hundaa'uu Qur'aanni isaan qofaa miti isaan warra qaabbate kanaa miti nu hunda irratti bu'ee nu hundinuu warra Qur'aanaa ja'amna warra Qur'aanatti amanne hundinuu warra Qur'aanni ragaa bahuuf ka Qur'aanni guyyaa qiyaamaa akka Rasuulli keenya nu himetti alayhi salaatu wassalaam suuratul Baqaraan dura buutee Aala Imraan itti aantee bakka gaafiin keellaa hunda isa nama dabarsan jedhe Rasuulli keenya nu hime warra akkasii san Rabbi nu haa godhu. Warra Qur'aana baratee itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Yoolma qofa eebbifnaa? Yoolma qofa eebbifna moo nutis ni baranna? Warra baratu Rabbi nu haa godhu. Sahaabaan Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam dhiira osoo hin jenne dhala hin jenne xiqqa hin jenne gudda hin jenne akka hundi deebi'anii Qur'aana hafatanii nutis akkasitti warratti deebi'ee hafatu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Biyya teenya illee biyya Rabbi nagaa nu haa godhu. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Rooba bareedaas nuuf jalqabee jira Rabbiin roobaa kanaas itti nu haa fufu. Roobaan gatti haajaa teenyaatitti kan nu fufu Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya Rabbi nagaa nu haa godhu. Yaa Rabbi biyya nagaa nu godhi. Warra babbadaa biyya teenya aaggataa jiran Rabbi nurraa haa deebisu. Yaa Rabbi nurraa deebisi. Warra biyyaaf hin tolle, haa diiniif hin tolle Rabbi nurraa haa deebisu. Biyya teenya diinii fi duniyaanis nageenyaanis ta tokkoffaa taatu Rabbi nu haa godhu. Ijoollee teenya bakka guddoo Rabbi nu haa gahu. Ijoollee teenya ija hamtuu Rabbi irra haa qabu. If laaluu, if yaadatuu Rabbi irra haa qabu. If qaqqabuu warri Quraana kenname ba'aa guddoo irra kaa'ame akka warra if qaqqabu Rabbi haa godhu. Warra ammallee barnoota biraa akkasuma idaatu Quraana akka lafzii qara'anitti hiikkaa baratanii biyya jijjiiru Rabbi nu haa godhu. Akkuma Quraanni gaa magaalaa teenya jijjiiraa jiru kanatti bakka hunda warra ijoollee jijjiirtu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Ijoollee markaza keenya bakka arkatee mana ijaarratee waa hunda ijaarratee hunda qophaa'e kara itti warra deebi'u Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Rabbi sheekha keenya umrii Rabbi nu haa dheeressu. Aamiin jaa. Sheekha Rabbi umrii nu haa dheeressu. Har'a hoggontoota gurguddoon nu jiddutti argama. Sheekkan keenya gurguddoon nu jiddutti argama. Abbootii markaza hedduutiin nu jiddutti argama. Abbootii majlisa hedduutiin nu jiddutti argama. Baga gammaddan, baga gammanne jenna. Keessummoota keenya qaqqaalii Pireezidaantii Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Naannoo Oromiyaa Sheekha keenya Sheekh Gaalii Mukhtaar Abbaa Duraa akkasuma gartee itti aanaa isaanii Sheekha keenya Sheekh Muhammad Nuur Ahmad Muusaa fi ummata keenya hundaanuu akka gartee baga nagayaan nuuf dhuftan nuu ja'an itti gaafatamaa Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Magaalaa Ciroo Sheekha keenya ka qaamaan xiqqaa ka keessi isaa guddaadha. Sheekh Ahmad Huseen falyatafaddal mashkuuran wa ma'juuraa. Allaahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي رفع بالقرآن أقواما ووضع به آخرين الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله duraan dursee keessumoonni keenya kabajamtoonni guyyaa har'aan tanaa sagantaa bareedduu tanarratti hirmaachuudhaaf bakka adda addaatirraa nuuf dhuftan, kabajamoo pirezidaantii Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Naannoo Oromiyaa Sheekha keenya kabajamaa Sheekh Gaalii Mukhtaar Abbaa Duraa, akkasuma dursaa itti aanaa pirezidaantii Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Naannoo Oromiyaa Sheekha keenya kabajamaa Sheekh Muhammad Nuur Ahmad, akkasumas Sheekha keenya kabajamaa fi qaalii itti gaafatamaa Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Godina Harargee Lixaa Sheekh Jamaal Siiraa, hundi keessanuu keessummoonni guyyaa har'aan tanaa sagantaa bareedduu tanarratti argamuudhaaf dhuftan, baga nagaan dhuftan, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum isiniin jechuu barbaada. Insha Allah akkasuma eebbifamtoonni guyyaa har'aan tanaatis baga gammaddan, baga Rabbiin guyyaa kanaan isin gahe. Amaanaa ulfaattuu, amaanaa guddoo ifirratti baadhattanii jirtanii, warra Qur'aana kana qaamaan hojitti hiikee hojiidhaan mul'isu Rabbi isin haa taasisu jechaadha. Kallattumaan Sheekha keenya Sheekh Jamaal Siiraa, itti gaafatamaa Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Godina Harargee Lixaa, gamanan as afeera. Keessummoota keenyan baga nagaan nuu dhuftan akka nuu ja'aniin فليتفضل مشكورا ومأجورا من الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الراء مركز الفرقان dufaa 16ffaadha. Eebba kanarratti wanti adda taasisu pirezidaantii Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Naannoo Oromiyaa, sheeka keenya qaalii fi jaalatamaa, ha haasawni isaa yeroo haasawan nama qabbaneessu, ha haasawni isaanii namatti tolu, akkasumas dursaa itti aanaa pirezidaantii Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Naannoo Oromiyaa, sheeka keenya Sheekh Muhammad Nuur, kallattii roga hundaatiin ka beekumsa Rabbi kenneef har'a nu keessatti argamuun sagantaa tana hedduu nu miidheeysaa. Har'a bakka tanatti baganuu dhuftan, mana keessan dhuftan, biyya teessan dhuftan, ijoollee teessan eebbisuudhaa dhuftan, biyya isin jaalattu, biyya isin kabajju bakka san dhuftan waan taheef ahlan wa marhaban, anaa dhufuun ja'a. Allahu akbar. Akkasumas. Caasaa mana marii dhimmoota Islaamummaa godina Harargee Lixaa fi akkasumas caasaa mana marii dhimmoota Islaamummaa magaalaa Ciroo, maatii barattootaa, eebba kanarratti namoonni asii argamtan hundinuu, baga Rabbiin eebba Qur'aanaa ta Rabbiin rakka samiidhaa buusee, baga Rabbiin waliin bara dhufaa dabraa warra asii eebbisu Rabbi nu godhe. Alhamdulillah, fuulduraafillee warra akkanatti gammachuu wajji eebbisu Rabbi nu haa godhun jaa. Kanatti aansuudhaan, barattoonni keenya kaarra eebbifamtan, alhamdulillah, hiree tan Rabbi isinii kennuudhaaf, diin Rabbumaan namaa kannaa, abbaa ifirra tursiifataa. Ummanni Muslimaa har'a keessatti namni inni itti haajamu حافظ لكتاب الله، محدث، مفسر، مثقف، ذو أخلاق فاضلة، والله يخدم أمته ودينه بإخلاص وصدق. Namni ummanni Islaamaa irratti haajamu haafiza Qur'aanaa, haafiza bichaa osoo hin tahin mufassira Qur'aanaa, mufassira bichaa osoo hin tahin muhaddisa, musaqqifa, ka akkaadaamii fi barumsa diiniyyaas waliin qabu ummanni Muslimaa dheebuu hedduu qabaniif har'aan tana. Tanaaf barattoonni keenya, haafiztoonni keenya ka har'a eebbifaman, kallattii hundaan warra beekumsa dabalatee ummata isaatii fi diin isaaniif tajaajilu irraa kajeella. San tahuu abdii guddaallee qabna. Har'a eebba tanarratti, eebba tanaan booda dhuftu irratti, kallattii hundaan namoota diin kaddamuudhaaf eebbifamu iddoo tana dhaabbannee guyyaa tokko eebbisumaaf teenya, insha Allah. Kana jechuun dhaamsa gabaabaa barattootaaf kan qabnu, akka mana marii dhimmoota Islaamummaatitti, diin Rabbumaan namaa kanna. Qur'aanas Rabbumaan namaa kanna. Abbaatu immoo huubarraa eega. Wanni baratan hundi, wanni Rabbiin namaa kenne hundi eeggoomsa feeti. Nagganni waan irraa eegan qaba. Mootummaan Rabbiin namaa kennus waan irraa eegan qaba. Bultiin waan irraa eegan qabdi. Ilmiin waan irraa eegan qabdi. Aafaata qabdi. Bakka malleen akka hin dhaabbanne, ummata tajaajiluu keessatti ikhlaasaan akka ummata keessaniif niyaa bareedduu qabaattan dhaamsa keenya kan mana marii dhimmoota Islaamummaatti tahaa. Asuma irratti isinirraa dhaabbachuun barbaada. Har'agaa abbootii keenyaan nu keessa jira. Warra yoo dura haasawanis xiqqoo namatti hin tolle, warra yoo namoo boodaan dhufees haasawa namaa xiqqoo namatti hayyuu, yoo nama dura dubbatees nama duraa fixaa, yoo nama booda dubbatees nama duraa balleessaa, akkasantu nu keessa jira waan ta'eef, hawaasni keenya bagaa Rabbiin nu gammachiise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون. للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي، وقل الحمد لله، وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Obboleettii saahiba kiyya qaalii, anaafillee obboleettii micoon tun. Saahiba kiyya qaalii Munshid Fawzaan Hassan. Keessummoota keenyan gaafii takka gaafadha. Gaafii san hin deebisan. Markazul Furqaan maal akka ta'e ni beektanii? Eenyu Markazul Furqaan? Eessaa ka'eeti eessa gahe? Daawwadhaa. Waggaa 20 dura jechuunis bara Itoophiyaa 1998 dura akka magaalaa Cirootti markazni hifzii Qur'aana haffazsiisus fi ijaanis barsiisu tokkolleenuu hin jiru ture. Haafizaa fi hifzii wanni ja'amus magaalaa tana keeysatti hin beekkaman ture. Sababa kanaanis gaa magaalattiin rakkoolee baay'eedhaaf saaxilamaa turte. Isaan keessa akka fakkeenyatti, 1ffaa, Yeroo dheeraaf haafizoota salaata taraawii isaan salaachisan godinootaa fi naannolee biroo fagoo deemuun barbaaddachaa turan. Yeroo kana dhabanis sheekkotummaan ofii isaaniitii itti dabranii Qur'aana banatanii salaachisaa turan. Kun ammoo yeroo ifaan faan irratti dhaame rakkoo jabduu fidaa ture. 2ffaa, Akka magaalattiitti dhaloonni fedhii fi kaka'umsa Qur'aana barachuu fi haffazuuf qabu ka faaydaa isaa hubate hin jiru ture. Yoo jiraates waanuma qubaan lakkaawamu. Isaanummaanuu hubannaan isaanii hagas mara jabaa hin turre. Hawaasni magaalattiitii fi maatiin joolleetis harki caalu Qur'aana haffazuun akka waan ulfaataa tokkotti ilaalan. Keeysaafuu magaalaa Cirootti fa haffazuun inumaahuu hin danda'amu ja'anii yaadaa turan. Namoonni Qur'aana haffazuuf fedhii qabaatanillee carraa bakkuma jiranitti Qur'aana haffazuu argachuu hin dandeenye. Sababa kanaafi gaa haafizaa fi hifzii wanni ja'amus kan magaalattii keessatti hin beekamneef. Sababuma kanaaf nutis hifziif gara Harargee Bahaa deemnee ture. Rakkooleen hanga ammaa kaasaa dhufne kun magaalattii keessa jiraachuun isii sheekkan keenya boqonnaa dhoorkaa ture. Kanumarraa ka'anii markaza hifzii Qur'aanaa joollee nuuf barsiisu tokko hundeessuu qabna jedhanii yaadaa turan. Baroota dheeraaf yaadaa turanii gara xumura bara 1997tti warri akka She Mahmad Abdurahmaan, Haaji Qamarii fi Gash Amaan faan nama Qur'aana barsiisu barbaaduuf kara Dirree Dawaa kana She Asaboot fatti dawwalaa turan. Dawwaluu qofaa mitii qaamaanis dhaqanii hoggaa wajji haasawan She Asaboot namni keessan ka haffaze hin jiruu je'een. Isaanis, Keenya tokko kara Baddeessaa kana numa jiraa garuu xiqqo joolledha jenneeti ja'aniin. Yeroo kana sheeyniinis nama biraatirra keessanuma xiqqaa kana guddifadhaa je'een. Akkasitti gaa Sheekh Muhammad faan Baddeessaa Haaji Yahyaa biraa Khadir Hamzaa gara Ciroo fidan. Innis Ustaaz Khadir hoogganaa markaza kanaatii fi abbaa haafizoota dila kanaati jechuudha. Achirraa eegaleeti gaa yeroo jalqabaatiif maqaa Markazul Furqaan je'u moggaasuun qophii barbaachisaa fi muuxannoo gahaa osoo hin qabaatiin abduma Rabbii qofaan bara 1998tti magaalaa Ciroo Masjiidun Nuur keessatti ka jalqabe. Gaafas irraa kaasee maqaa isaa kana qofa qabachuudhaan magaalaa Ciroo keessatti taakka je'ee Qur'aana barsiisuu ka jalqabe. Garuu akkuma ja'amaa ture hubannoon hawaasni hifziif qabu laafaa ta'uu fi haalli jiru mijjaawaa ta'uu dhabuu irraa kan ka'e Markazni waggaa 5 Qur'aana ijaan barsiisuu, hawaasa diin barachuu fi ilmaan barsiifatuu irratti kakaasuu fi hubannoo isaanii cimsuu irratti hojjachaa ture. Nutis warra gaafa markazni hifzii hin jalqabin san warra markaza kanatti Qur'aana ijaan qara'aa turerraahi. San booda gaa bara 2003tti qaama guutuun yeroo jalqabaatiif gara sagantaa Qur'aana barsiisuu fi haffazsiisutti seenuu danda'e. Gaafa hundeeffamee kaasee hanga ammaatti markazni kun bu'aa hedduu hawaasa muslimaatiif buuse. Bu'aalee inni buuse keessaa muraasa qofa haa dubbannuu. 1ffaa. Eega hundeeffamerraa hanga marsaa 5ffaatti haafizoota 99, achirraa hanga marsaa 9ffaatti ammoo haafizoota 135 eebbisiisee jira. Warri hanga marsaa 9ffaa kun dhiira qofa. Waannummaan dubartii ja'amtu takkalleenuu keessa hin jiru ture. Marsaa 10ffarraa eegalee markazni dhiira qofa osoo hin tahin dubartiis barsiisuu eegale. Masjidotaa fi madrasaa fayyadamee dameelee garagaraa tanneen dubartii fi ijoollee xixiqqoo itti barsiisu banate. Eega dameelee isaa akkatti babal'isee dubartoonnis carraa argatan booda, yeroo jalqabaatiif dubartiin takka Qur'aana haffazdee kophaa isii eebba markazaa marsaa 10ffaa irratti dhiira 30 wajjiin eebbifamte. Intalti gaafa san kophaa isii eebbifamte sunis ana. Kunoo marsaa teenya sanirraa eegalee haga ammaatti dubartoota 43 eebbisee jira. Haafiza dhiiraallee 344 eebbise. Walii gala markazni kun marsaa ammaa 16ffaa tana dabalatee haga arraatti haafizoota dhiiraa 578, dubartoota 43 waliin haafiza 621 oomishee jira. Hifzii qofa osoo hin taane markazni kun dur irraa eegalee namoota hedduudha aliif irraa jalqabsiisee hanga soddomman juuza Qur'aanaa dubbisuu barsiise. As keessatti ijoollee xixiqqoo, manguddoo fi haawwan, hojjattoota mootummaatii fi daldaltoota adda addaatiifis haala mijjeesseefii barsiisaa jira. Anis kunoo warra carraa kana argatee Qur'aana asumatti qara'ee buuserraahi Alhamdulillah. Wanni hanga ammaa himamaa ture hundinuu duula lafarraati. Markazni warra qaamaan isa biratti argamu qofa osoo hin taane, warra lafa fagoo fi biyya adda addaa jiranis barsiisuuf jecha qilleensa gubbatti ol bahe. Sagantaa onlaayinaa damee 2 tan Al-Furqaan Halaqaa fi Al-Furqaan Akkaadaamii jahamtuus bane. Al-Furqaan Halaqaan sagantaa guyyarraa qara'amtu yoo tahu, Al-Furqaan Akkaadaamiin ammoo torbaanitti guyyaa 2 qara'ama. Anis kunnoo warra damee lachuutuu keessatti galmaa'ee barnoota inni kannu jiru irraa fayyadamu jiru irraahi. Bu'aan markazaa ijoollee Qur'aana barsiisuu qofarratti waan gabaabbatee miti. Barattoota isaa carraa barnootaa isaaniif barbaadee bakka garagaratti ergee akka leenji'an godha. Kanaanis barsiisota Qur'aanaa, ustaazota madarasootaa, imaamman masjidaatii fi daa'iiwwan dabalatee nama 140 ol hawaasa akka tajaajilan godhee jira. Anis warra carraa kana arkate keessaa nama tokko kan markazni gara magaalaa Adaamaa ma'ahada Qubaatti ergee waggaa lamaaf baratee dippiloomaa shari'aatiin eebbifamerraayi. Eega itti aanaan Majliisa Oromiyaa Sheekh Muhammad Nuur dhimma Islaamaa hoogganuu eegalerraa kaasee haga ammatti bakka isaa bu'eetiin Madrasaa Ifaa Islaamaatti itti aanaa daariktaraa ta'ee tajaajilu jira. Yuunivarsiitii fi koollejjiileen markazni nama itti ergaa ture kan birootilleen ni jira. Kanneen akka Imaamu Shaafi'ii kan Asallaa Goondetti argamu, Imaamu Nawaawii tan Dirre Dhawaatti argamtu, akkasuma Markazul Ansaar kan magaalaa Finfinneetti argamu faadha. Kaan ifii haala mijjeessuun, kaan namaa wajjiin wal garsiisuun itti ergaa ture. Warra bakkuma taa'ee baratuu fedhus qilleensumarraanillee tahu akka baratan isaan kakaasaa ture. Hattaa ustaazni keenya Ustaaz Khadiirilleen nu wajjiin barachaa turan. Anis marsaa amma dabarte tanaan Yunivarsitii Islaamaa Minisoottarraa digrii jalqabaatiin sadarkaas tokkoffaa baheetin eebbifame. Ammallee sadarkaa maastarsii barachaan jira. Filannoo dhihoo kana Manni Marii Dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa geggeessaa tureenis Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Bulchiinsa Magaalaa Cirootti dura bu'aa taheetiin hoogganaa jira. Rakkoo magaalaa teenyaa cimtuu reefuun tana dubbatamaa turte tan salaata taraawiihaa sanis. Rabbi hamdii arraan tana markazni Cirorraa furee inumaa Ciro bira kutee haga magaaloota meeqaa meeqa keeysatti masjiidoota hedduuf raabsaa jira. Yoo xiqqaate haafizoota 200 ol tahan raabsuudhaan salaata taraawiihaa sagalee qur'aanaa babbareedduun hawaasa bashannansiisaa akka salaachisan godhee jira. Kana malees joolleen markaza keenyaa hedduun wal dorgommii qur'aanaa adda addaa irratti hirmaachaa turre ammallee hirmaataatuma jirra. Sadarkaa godinattis ze'ii akka naannoo fi biyyattis ta qophaawaa turte irratti dorgomnee yeroo adda addaatti sadarkaa takkaffaa, lammaffaa fi sadaffaa faa bahuun markaza, godinaa fi naannoo teenyaas maqaa itti godhuu dandeenye jirra. Keessaafuu bara kana wal dorgommii calallii Afrikaadhaaf mootii Morookoo Muhammad jahaffaadhaan qophooyte tan akka Itoophiyaa guututti taasifamte irratti dorgomnee turre. Anaa fi saahibni kiyya Musxafaan dorgommii kanarratti sadarkaa bahuun xumurre. Inni gosa qiraa'aa warshiitiin sadaffaa, ani immoo tilaawaadhaan lammaffaa baane. Amma immoo Itoophiyaa bakka buunee ta sadarkaa Afrikatti dorgomamtu eeggachaa jirra. Sanis akka Rabbi irra nu aansu du'aa'ii nuuf godhaa isiniin jenna. Akkuma ammaan tana dura dubbatametti markazni kun waggoottan darban kana deeggarsa muraasaa fi haala hedduu isaaf hin mijjatin keessatti bu'aalee dila ibsinee fi kan hin ibsin hedduus milkeessuu danda'e. Mee dhiiroo! Osoo kana caalaa haalli baruu fi barsiisuu isaaf mijjatee, deeggarsi gahaan isaaf godhame hangam takka ummata kana fayyaduu danda'a jettan? Deebii isaa isinumaaf dhiisuutu caala. Markazni kun ammatti wanni inni deeggarsa barbaaduuf, tokkoffaa iddoo mataa isaa fi gamoo isaa tan itti barsiisuu fi barattoonni galu akka qabaatuuf, lammaffaa meeshaalee baruu fi barsiisuuf barbaachisan hunda kan akka Qur'aanaa fi kitaabota ilmii shari'aa barattootaaf guutuuf, sadaffaa meeshaalee biiroo kan akka koompitaraa, piriintaraa, teessoo, shelfii fi kanneen kana fakkaatan guuttachuuf, afuraffaa barsiisotaa fi humna namaa barbaachisu guuttachuu fi kan jiranis daran cimanii akka hojii isaanii hojjetaniif mindaa gahaadhaa kaasee deeggarsa barbaachisu isaaniif godhuuf, shanaffaa barattoota jajjabeessuu fi hamilee isaanii kakaasuuf sagantaa eebbaa fi wal dorgommii Qur'aanaa qopheessuuf deeggarsa keessanitti haajama. Itti gaafatamaa fi Daayirekteerri Markazul Furqaan Ustaazni keenya qaalii fi kabajamoon kan nuti hundi jaalannu Ustaaz Khadiir Hamzaa dhuma sagantaa kanaa irratti immoo maal akka ja'u kan waliin laallu taha. Ustaaz Khadiir Hamzaa takbiirtaa bareedduu fi gammachuu guddoon hawaasni Ciroo akka naa simatu kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha. Allaahu Akbar! الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله وكرمه تتنزل البركات ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلائق أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Keessummoota keenya karaa fagoorraa qaxxaamurtanii sagantaa teenya kana nu wajjin bareechuudhaaf waamicha keenya kabajjanii cidha har'aa kanarratti cidha Qur'aana irratti nu wajjin argamtan Pirezidaantii Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Naannoo Oromiyaa Sheekh Ghaaliidhaa fi akkuma san itti aanaa isaanii Sheekh Mahammad Nuur Ahmad akkuma san gartee ulamaa'oonni keenyaa fi Manni Marii Dhimmoota Islaamummaa Godina Harargee Lixaa Sheekha keenya Sheekh Jamaal irraa eegalee ulamaa'oonni keenya imaamman keenya hundi keessanuu nuuf argamuu keessaniif nu boonsitanii nuuf ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuudhan barbaada. Akkuma san gaa maatii fi keessummoonni biraatilleen baga gammaddan baga Rabbi guyyaa kanaan isin gahe jechuudhan barbaada. Itti aansuudhaan gaa waa'ee Markazul Furqaan akkan dubbii tana haga reefu gaa ijoolleen isin ibsitee jirti wanni irraa hafe hin jiru qabxuma takka lame wanni irratti ide'e malee jechuudha. Markazni waggaa 20 gahe kun iddoo itti barsiisu ta mataa isaadhaa hin qabu. Akkuma hundi keessan beeku masgiddan adda addaa irratti gartee gaa faffaca'eeti achi achi barattoota isaas faffacaasee siistamaa fi tooftuma mataa isaadhaa gartee fayyadamee bu'aa haga ammaa dubbatamu kana gartee galmeessee jira jechuudha. Kanaaf gaa Ramadaana dabre kana keessa gartee wanta kana keessaa baasuudhaaf markazni kun dhalootatti akka dabru jennee sochii takka muraasa gartee goonee turre jechuudha. Akkuma namuu yaadatu iddoo mataa isaatti godhuu qabna jennee karaa tiktookiitiin jechuudha. Fuula TikTok illee dhaabbannee jechuudha. Bakka dhaabbatuu hin barbaanne hunda dhadhaabbannee jechuudha. Dhukkubni gartee gaa saalaan dhufe saala fixate jedhani mana TikTok illee dhadhaabbannee Ramadaanaan jechuudha sanuu gaa'ee haa taatu hamma tokko gartee gaa wanni sun waan jarjaraatiisi hirmaannaa hamma tokko taasiftaniin gara qarshii 2,000,000 fi waa galii nu ta'ee jira. Waadaa wajjin gara 4,000,000tti qarshii dhiyaatu gartee argannee turree jechuudha. Ramadaana keessa jechuudha. Kanumarraa ka'uun egaa iddoo mataa isaatti godhuu qabna jennee akkuma amma dura hawaasni magaalaa Ciroottilleen gaa quba qabuu fi nutilleen dubbataa turre iddoo pirojektiin ifaa Islaamaadha gartee gaa har'a gaa bifa bareedaa saniin irra ijaaramaa jiru kana gaafa dura dachii san jennu nutilleen markaza achumatti yaadaa turre walumaan gartee markazaafis gaa waan gahu jennee dachii san gartee yaadaa waan turreef jecha warra madrasaatii wajjis gartee mariyannee iddoo takka gartee isaanilleen gartee kophatti irraa wanni nu godhan haga kaaree 2500 geessu gartee markaza irra jaarratuu dandeessan jedhanii amma gaa iddoo san irratti yoo Rabbi je'e inshaa Allahu ta'aalaa gartee haalli yoo nu mijjaa'ee egaa yoo nu gargaartanii nu bira dhaabbattan markaza kana gaa iddoo san irrattis iddoon sun qoftilleen gahaadhaa miti inshaa Allah iddoollee fuuldura ni barbaanna waan ta'eef jecha bal'oo kanarra waan bal'aa wanni kun dhalootatti akka dabru barbaanna waan ta'eef jecha kana akka gartee quba nuu qabaattan barbaanna jechuudha. Markaza kana jechuun markaza goodina kanatti magaalaa kanatti maqaa godhe waan ta'eef jecha maqaan isaadhaa gartee namootuma muraasarra rarra'ee hafuu hin qabu lafa qabatu qaba waan ta'eef jecha. Waanuma barana inni godhe qofa yoo ka isinii himnu taate Naanno, goodina keenya bakka buunee Oromiyaatti hirmaannee turre. Achittillee gartee injifannee federaala deemnee turre. Wal dorgommii haga nama shani moo nama jaatu Oromiyaa irraa gara federaalaa dabreen isaa jechuudha. San keessa namni akka Itoophiyaatti gartee naannoo Oromiyaa irraa injifate nama lama qofa namni lamaan sunis Goodina kana, goodina kanarraayis, magaalaa Ciroo, magaalaa Ciroo tanarraayis warra Markazul Furqaani jechuudha. Ammaan tana wanni Morokoo irratti hirmaatuuf qophirra ijoollee jirtu jechuudha. Nama lama gartee hirmaachisuu dandeenya jechuudha. Godina kanatti amma durallee akka naannootti fi kanattillee gartee deemaatuma turree haala babbareedaa godha waanuma baranaa qofa isinii himuudhaafi malee jechuudha. Kanaaf kun egaa markaza maqaa baranuma kana wagguma kana keessa jechuudha dubartii irraa yeroo jalqabaati dubartii ijaazaa fudhattellee gartee egaa argannee jirraa jechuudha. Namuu gartee akka beeksisaa turre jechuudha. Kara hundaan qabsoon isaadhaa itti deemaa jirti. Dhaloota babbareedaa isin oomishuu jira hanqinuma qabnu wajjin jechuudha. Hanqinuma qabnu wajjiin haa taatu immoo gartee waan maqaa isin godhu, waan isin boonsu, dhaloonni lafaa ol dhufaa jiru kun gartee rakkuma tana wajjin gartee godhaa jirra waan ta'eef jecha wanti kun akka itti fufuuf jennee akka nu bira dhaabbattan akka gartee nuti har'a ka barbaannu qaamni dhimmi ilaallatu maruu jechuudha. Ka qarshii qabu qarshiidhaan. Hujiin idilee isaatis itti fufaadha. Ji'attillee miseensa tahee waan qabuun markaza kana gargaara. Ka guddoo qabus guddoodhaan. Ka lafa qabullee lafaan. Ka qabeenya biraa qabne material, ka ogummaa qabullee ogummaa isaatiin markaza kan nu wajjin taatanii akka gartee suphitanii dhalootatti akka dabarsitan barbaanna. Akka narra dhaabbatu hin barbaadu, akka nama har'a hojii jiru irratti illee dhaabbatu hin barbaannu. Dhalootatti akka dabruuf immoo haala gartee isaa mijjeessuun dirqama keenya waan ta'eef kana akka nuu quba qabaattan jenna. Lallabanne lallaba keenya nurraa qeebalaa isiniin jenna. Iyyanne iyya nuu dabarsaa isiniin jechuu barbaanna. Warri naannoo Oromiyaa irraa dhuftanilleen ulamaa'inii fi hooggantoonni keenya kana quba nu qabaadhaan. Inni biraa ergaan lammaffaan dabarsuu barbaadu gabaabsee barnoota karaa lafaa qofaani miti karaa onlaayinaatiinis kan nu jira markazni kun jechuudha. Ka Furqaan Akkaadaamii jennee yoo Rabbi jee torbaan lamaa fi sadii booda yeroo ji'a takka hin geenye keessatti warra waggaa 2 barsiisaa ture waggaa 2 ilmii barnoota fiqiidhaa fi siiraa aqiidaa waan adda addaa barsiisaa ture eebbisuudhaaf qophiidhatti jira. Barattoota haaroo ammaas fudhatuudhaaf, warra waggaa lamaaf gartee itti aanu baratu ammallee fudhatuudhaaf gartee qophii isaatti jira. San qofaa miti, Qur'aanas jalqabarraa eegalee ilaa gartee hifziidhaa, kitaaba, buluugha, riyaada, tafsiira waan barbaachisu mara karaa onlaayinaatiin gartee banatee nagaan waggaa lamaan kana eegalee gartee itti jira jechuudha. Namoonni ammallee baratuu barbaaddan Furqaan Akkaadaamii jechuun barnoota torbaaniiti. Sabtumaa fi Alhadaa fi Jum'aa galgala gartee ka barsiifnu ammarraa eegaltanii galmaa'uu jechuun nutuu ni beeksifna yeroo gabaabduu keessatti kaan jalaa eebbisnee gartee ka isin wanni goonu taana. Kanaaf namni waa barachuu barbaadan karaa onlaayinaatiinis gartee ofitti hin taa'inaadha. Biyya keessa ka jirtanii fi biyya alaa ka jirtanis jechuudha. Kana akka quba qabaattanii gara barnootaa gartee dhuftan isin jenna. Asiinis ni barsiifna, asiinis markaza keenya ni guddifna. Keessummoonni keenya galatoomaadha. Warri asirratti nu argamtan koreen eebba tana qopheessite halkanii guyyaa carraaqxanii eebba tana bareechitan hedduu galatoomaa isiniin jenna. Barattoonni keenyalleen baga gammaddan gammachuu fiixa baatu Rabbi isinii haa godhuun isiniin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha keenya qaalii fi kabajamaa, abbaa haafizoota hundaa, abbaa barattoota dila kanaa, Sheekha keenya Sheekh Kadiir Hamzaa Rabbi umrii nu haa dheeressu. Mee aamiin jaa. Arra sheekhaaf du'aa'ii goona. Rabbi sheekha keenya umrii nu haa dheeressu. Fayyaa Rabbi itti nu haa ta'u. Kanaa miti reefu sheeyni keenya Sheekh Jamaal waan takka dhaamanii jiran. Maali wanni sun? Amma booda nuti akka Markazul Furqaanitti inshaa Allahu ta'aalaa sheenilleen karoora qaba. Barattoota hifzii qofaa miti ka kitaabaatillee gabbaafna, khaxiiba gabbaafna, daa'ii gabbaafna, hawaasni magaalaa Ciroo haa jabaatuu jechuu barbaanna. Allahu Akbar. Ani immoo takkaan dhaammadha, ta sheeyniin dhaammatiin anaa dhaammata. Barataa markaza kanaati, markazni kun na dhimmamsiisa. Hoggantoonni keenya warri mana marii dhimmoota Islaamummaa naannoo Oromiyaa irraa dhuftan maal nun jettan? Dirre jirra, lafa jirra, akka dhuunfatti maal nun jettan? Akka hoggansan maal nun jettan? Lafa isin garsiifnee jirra, waan nun jettan feetan qabattanii deemtan, feetan hawaasa kana duratti isiniif jirra nun jettan, akka feetan jettan jechuu. Kun mirga keessani. Garuu hoggantoota keenyatti dhaammachuun barbaada. Reefullee hoggantoonni keenya bakka markazni kun Qur'aana itti haffazaa jiru garsiifnee jirra, arkanii jiranii, isaanillee itti dhagahamee jira wallaahi. Amma itti aansuun kallattumaan itti aanaa dura bu'aa mana marii dhimmoota Islaamummaa naannoo Oromiyaa Sheekha keenya, nu hundaaf sheekha, barsiisaa keenya, hogganaa keenya, isan kara waltajjitti afeera. Ammaan tana isan nu afeera, takbiirtaa bareedduun naa simadhaan isin ijaa Sheekh Muhammad Nuur Ahmad kara waltajjii na afeera. Allahu Akbar!